Waa inni dubbate. Khafaduu aswaatahum. Sagalee isaanii gad deeffatan. Indahu. Rasuula biratti. Wamaa yu'idduuna ilayhin nazara. Laalcha itti hin jabeessan. Ta'ziiman lahu. Kabaja isaati. Faraja'a Urwatu ilaa ashaabihi. Farajaa Urwatu Urwaan ni deebi'e. Ilaa ashaabihi. Gara saahibban isaa Qureeshotaatti. Faqaala ay qawmi. Faqaala ni jeen ay qawmi yaa orma keenya. Wallaahi laqad wafattu alal muluuki. Wallaahi laqad wafattu dhugaa dhaqeetiin jira. Alal muluuki. Mootota hundarra. Wafattu alaa qaysara. Mootii Qeysaraatis irra dhaqeetumaan jira. Wa kisra. Kisrallee dhaqeetiin jira. Wannajaashiyya. Mootii Habashaallee dhaqeetiin ziyaaree jira. Wallaahi in ra'aytu malikan. Waa takkaa mootii hin garre. Qattu. Inumaatu. Yu'azzimuhu ashaabuhu. Ashaabaan isaa ka isa jabeessu. Maa yu'azzimu ashaabu Muhammadin Muhammadan. Hanga sahaabaan Muhammad Muhammad jabeessu warra jabeessu hin garre. Ja'ala yukallimu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Achi deebi'ee nabi haa dubbisu seene jeeni. Kullamaa takallama. Taroma nabiin dubbatee hundaahuu jeeni. Akhadha biliyatihi. Areeda isaa ni qabata jeeni. Wal-Mughiiratu ibnu Shu'bata. Mughiiraan ibnu Shu'baa saahibni Rasuulaa jeeni. Qaa'imun. Qaa'imun Rasuula gubbaa dhaabbatee irraa eega jeeni. Wa ma'ahu as-sayfu. Haala sayfii harkaa qabuuni jeeni. Wa alayhi al-mighfaru. Haala kaqnoo gartee kalooytaan lolaa gubbaa jirtuuni jeeni. Wa alayhi haala isarra jirtuun al-mighfaru xarmuushni jeeni. وكلما أهوى عروة. Taruma Urwaan harka isaa achi laateehu. إلى آلية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alayda rasuulaatti rasuula dubbisuudhaaf jeeni. ضرب يده. Harka isaa kana ni dhawa jeeni. بنار السيف. Gonfa sayfiitiin dha'ee achi deebisa jeeni. وقال له. Isaan ni ja'a jeeni. أخر يدك. Harka kee achi qabsiisi boo. آلية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Areeda rasuulaa irraa harka kee qabichi jedhanii. Farafa'a Urwatu ra'sahu. Urwaan harka mataa isaa ol fuudhe jeeni. Faqaala. Jeeniif gubbaan laalee. Man haadhaa. Eenyu kun? Qaalu al-Mughiiratu ibnu Shu'bata. Mughiiraa ilma Shu'baatiin dhageenye. Faqaala. Ni jeeyya. Ay qudaru. Ah. Siisa. Yaa addi diiga. Alastu asaabi. Gandi wal beekaa miti dur wal beekan. Alastu. Alastu hin taane jeen. Asaabi qadratika. Wahumaati balleessitee aaddii diide tolchuudhaa ka olii gad sii jecha fiigu hin taane jeen. Waqaala al-Mughiiratu. Maaliif akkana jee jennaan warri beeku gaaraawiin Mughiiraa kanaa ta'ee jira. Sahiba qawman. Amma dura orma tokko wal saahibaniiti. Jaahiliyyati. Gaafa bareentuma Arabaa ka dur odoo Islaamummaan hin dhufin. Faqatalahum. Faqatalahum isaan gatee biraa deeme jeeni. Wa akhadha amwaalahum. Qabeenya isaaniitis guuratee deeme jeeni. Summa jaa'a. Akka gartee warri kunoo tokko tokko haa ammaan tana warri tiifattuudhaa kan wal guuree horii namaatis guuree yaa'u san akkas wal godhaniimi. Akkas godhee biraa deemee jira jeen. Wa akhaza amwaalahum. Qabeenyaas guuratee jeen. Summa jaa'a fa aslama. Eeganaa dhufeen nabitti fa aslama islaama'e jeen. Kanaaf akkas jeeni. Yaa Khudar ati diigaa tanaaf jeeni. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Ergaan Rabbii ni jeeyya. Amma islaama. Ammoo islaaminnaati islaama'uu na dhufte jeeni. Fa aqbaluu. Sirraa hin fuudha homaa hin qabdu jeeni. Wa amma almaala. Qabeenya namaa kasaamtee natti hin dhufte jeeni. Falastu minhu fi shay'in. Waa takka keessa hin jiruu na hubadhu. Kiyyaan hin jirtu waaqa Rabbii keessatti. Summa inna Urwata. Eeganaa Urwaan jeeni. Jaala yarmuqu ashaaba Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Asaaba Rasuulaa tana numa tiisa jeeni. Bi'aynayhi. Jara biraa ka'ee dhufee minaa itti isinii dhaqa jee. Suutuma ija isaatiin laala sahaabota bira tattaa'u kana kanuma akkas jeen kaa fuula kana warra immoo si biraa baqatuun harka namni dilli si bira tattaa'u kun booda dubbiin jabaatte si dheeysa. Kanama jiruun akkasumaanuu numa laalaa beeka. Qaala. Qaala ni jeeni. Wallaahi. Rabbiin kakadhee. Maa talaqqama Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbii waan tufatu jeeni. Nuqaamatan. Tufaa takkallee hancufa waan tufu jeeni. Illaa waqa'at. Buutu malee jeeni. Fi kaffi rajulin minhum. Aboo hunoo sanacha gurbaa sahabaa irraa ta'e keessa buutu malee jeeni. Fadalaka biyaa. Fadalaka biyaa ifii rirriitu malee jeeni. Wajaa'u. Wajhahu fuula isaa jeen. Wajildahu. Dhiisii tanarraa. Wajildahu qaama isaallee jeen. Waiza amarahum. Tole. Waiza amarahum. Yoggaa Rasuulli isaan ajaje jeen. Ibtadaruu amrahum. Amrii isaatti wal dorgomanii dalagan jeen. Waiza tawaddaa. Hogguu inni wudu'a seene jeen. Kaaduu. Ni dhiyaatan. Yaqtatiluuna alaa wuduuhi. Bishaan wudu'a irra wal lolutti. Waiza takallama. Hoggaa inni dubbate. Khafaduu aswaatahum. Sagalee isaanii gad deeffatan. Indahu. Rasuula biratti. Wamaa yu'idduuna ilayhi nazara. Laalchatti hin jabeessan. Ta'ziiman lahu. Kabaja isaati. Faraja'a Urwatu ilaa ashaabihi. Farajaa Urwatu Urwaan ni deebi'e. Ilaa ashaabihi. Gara saahibban isaa Qureeshotaatti. Faqaala ay qawmi. Faqaala ni jeen ay qawmi yaa orma keenya. Wallaahi laqad wafattu alal muluuki. Wallaahi laqad wafattu dhugaa dhaqeetiin jira. Alal muluuki. Mootota hundarra. Wa wafattu alaa qaysara. Mootii Qeysaraatis irra dhaqeetuman jira. Wa kisra. Kisrallee dhaqeetiin jira. Wan najjaashiyya. Mootii Habashaallee dhaqeetiin ziyaaree jira. Wallaahi in ra'aytu malikan. Waa takkaa mootii hin garre. Qattu. Inumaatu. Yu'azzimuhu ashaabuhu. Ashaabaan isaa ka isa jabeessu. Maa yu'azzimu ashaabu Muhammadin Muhammadan. Hanga sahaabaan Muhammad Muhammad jabeessu warra jabeessu hin garre. Wallaahi in tanakhama nukhaamatan. Bar waan cufan tufatu aafiin tufatu. Illaa waqa'at. Buutu malee jee. Fi kaffi rajulin minhum. Sanacha gurbaa isaan irraa ta'ee keessa buutu malee jee. Fadalaka bihaa wajhahu. Fuula isaatiin mirmirriitu malee jee. Wajildahu. Qaama isaatiin mirmirriitu malee jee. Waidaa amarahum. Hogguunni isaan ajaje. Ibtadaruu amrahum. Amrii isaan wal dorgoman. Waidaa tawaddaa. Hogguu inni wudu'atu. Kaaduu. Ni dhiyaatan. Yaqtadiluuna alaa waduu'ihi. Wudu'a isaarra wal loluudhatti. Waidaa takallama. Hogguu inni dubbatu. Khafaduu aswaatahum. Sagalee isaanii qaqqabatan. Indahu. Isa biratti. Wamaa yu'idduuna ilayhi nazara. Wamaa yu'idduuna ilayhi nazara waa laalchatti hin jabeessan. Ta'ziiman lahum. Isa jedhanuu kabajuudhaaf jecha jee. Wa innahu qad arada alaykum. Ani isin irra fideen isiniin ja'a dhaggeeffadhaadha jeen. Khuttata rushdin. Khuttata rushdin haala qaceeltumaa jeen. Faqbaluuhaa. Irraa fuudhaa jeen duuba yaa.